Yoo barbaade kottu kanaa wajjin. Yoo barbaade sanaa wajjin. Yoo barbaade kanaa wajjin. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam jirtanii? Yeroo sadaffaadhaaf live seenuu kiyyarraan tana. Maasii maqaa keessan, maqaa keessan, maqaa keessan. Maqaa naanii seenuu. Maqaa hin. Anaarii fi Anaar. Anoorimi? Okay, hayyee. Yeroo sadaffaadhaaf live seenuu jira. Ammas waan fardii isin garsiisee deema. Edmonton, Alberta, waan fardii isin garsiisee deema. Waajjira community Oromoodhaa keessaan jira. Communityn Oromoodhaa North Alberta yookaanis Edmonton rakkataa Oromoodhaa sponsor godhuudhaan beekamtii, keessattuu warra Afrikaa keessa rakkachaa jiru, Egypt, Kenya, Uganda, bakka hedduurraa Oromoodhaaf dhaabbattee hagammaan tanaa nama toora 1000tti dhiyaatu sponsor godhee jiranii, nama dhibbaa fi waa biyya kana fidanii jiranii. Communityn kun community rakkataa Oromoodhaa keessatti warra qabsoo Oromoo irratti miidhamee baasaadhaa jiru. Warra community kana asii hoogganaadhaa jiru nama lama wajjin wal isin barsiisaa. Warreen rakkataa Oromootiif sponsor godhuu barbaaddan akkamitti akka godhamu, keessattuu warri biyya kana jiraattan, warri North Ameerikaa jiraattan, jarri kun eega ijaaramee, communityn kun maal hojjettee, maal xiyyeeffattee, communityn kun amma miseensa hangam qabdii, nama hangamtu sponsor godhamee fi kararra jiraa, warreen Oromoo keessaa ciccimaa nama hagamiif sponsor gootee, eenyufaa keessatti argamaa, fuuldura yaadni keessan maali waan jirutti namaan dubbisaa, walii share godha. Warreen sponsor barbaaddanii beektanii, Oromoon bakka sponsor kana feeti. Warreen keessattuu warreen sponsor argachuudhaan malee, warra waan Oromoo keessatti qooda olaanaa qabu jedhu kun hedduu gargaaraa jira. Warraan an beeku, warra hidhaa keessa bara dheeraa ture kan achirraa as baasanii jira. Manguddoo qabsoo Oromoo irratti dadhabde tan achirraa sponsor godhee baasee jira. Maatii akka maatii Usmaayyoo fa'aa, ijoollee Usmaayyoo fa'aa warra baasanii as Edmonton dhufee jira. Walliftoota Oromoodhaa keessaa warra sponsor godhanii jira. Madoo qabsoo Oromoo keessatti madoo itti warra sponsor godhanii as fidanii jira. Wanni isaan dalagan waan gurguddoo dalaganii, amma communitydhaa banatanii, community waajjira guddaadha qabanii, waajjira hulaa sadi qabu, waa hunda of keessaa qabu. Warri daawwii dhufees bakka irraa bishaan dhuguu, bakka itti buna dhuguu, bakka itti maal hunda qabanii downtown Edmonton keessa jiranii. Hayyee, achirratti bakka bu'aa community kanaa obbo Ifaa jireenyaa. Lakki, dura sirraa eegala. Miseensa community. Miseensa community Oromoodha. Miseensa yaa obbo Toofiq Suleeman, mee waan kana maal keessa beeka, maal nuyi waan jirutti isaan gaafadha. Obbo Toofiq Suleeman kana warra community kana ijaaruu keessatti takka jee eegalee itti dadhabee jaare keessaa, warra sponsor uummata rakkataadhaaf godhamu kanaas durummaadhaan godhaadhaa jiru. Isaan gaafii takkaa fi lama gaafadhaa, asirraa akka waa bartan abdiidhaan qaba. Hayyee, obbo Toofiq, salaam jiin. Akkam jirtu? Nagaa fayyaadha hundi keessanuu fi bakka jirtanitti isin jechaadha. Gaa nuti akka Oromoo community North Albertatti ani miseensuma hawaasaati. Jaarmaa gaa hawaasummaadhaa kun nu dura bara dheeraa as keessatti ijaaramee ture. Dhufnee nuti illee akkuma biyya Afrikaa irraa asitti as dhufnetti miseensatti ta'uudhaan bu'aa bayii hedduu takka keessa dabruudhaan har'a immoo sadarkaa har'arra jiru tanarra geenye. Egaa waa hundinuu itti jabaatanii yoo tokkummaadhaan irratti kan humnaawan taate bakka guddoorra ni geessi jennee amannaa. Waggaa waan keenya kana keessatti deebinee tanaan wajjin laallu. Amma immoo nuti sadarkaa gaariirra jirra. Akka North Albertatti uummata keenya kan biyyoota adda addaa keessatti rakkoo adda addaa mudatan karaa diinagdee yoo isaan barbaachisan dhisuudhaan kan karaa gartee sponsoraan dirree baqaa keessatti uummata. Nama dhabeeyyii takkaahuu firan qabne barbaannee, rakkina isaan qabsoo Oromoodhaa keessatti dabarsanii wajjin faamiliin isaanii maal fakkaata jechuudhaan wal fakkeessuudhaan, haalota kana hunda wal madaalchisuudhaan, nama hedduudhaaf sponsor goonee, kaan as naqnee, kuunillee wilii kanarra jira. Warra gartee amma haga ammatti as ga'an keessaa kan bara dheeraa amma 24 ol mana hidhaadhaaf keessa turan, akka Araarsoo Abbaa Humnaa, akkasumatti haawwan hoogganoota qabsoo durii kan akka jaartii Araarsoo Biqilaadhaafaa, akkasumatti jaartii Dhugaa Sabakoodhaafaa, warroota hedduudhaaf goonee, wallisoota Oromoodhaaf akka Na'iimaadhaafaa, ijoollee Usmaayyoo Muusaafaa, akkasumatti gaa warroota maqaa dha'uu hin barbaanne kan wulee kararra jiran, kan bira amma dura hin gahin, amma gaa tika isaaniitiif illee maqaa tokko kan hin dandeenye hedduudha kararra nu jira, kan kurfaawanii nu jiranii hedduudha. Gaa nuti gartee gaa qabsoorra qofarratti, miseensuma dhaaba keenyaa qofarratti hundaa'u osoo hin taane, siyaasaa fedhan yoo hordofan, nuti rakkoo Oromoodha irratti isaan oromummaa isaaniitiin miidhamuu qofaan hedduudha gargaarraa kan. Akkasumatti gaa bakka jiran hundaa nuti garri Ameerikaadhaa, Awustiraaliyaa, namoonni adda adda illee nu bilbilanii, aboo namoota akkanaa rakkoo kanaa qabdu achii qabna nu yoo jedhan, nuti hundaaf illee numa goonaa. Akkasii gaa jabaadhaa, akkuma keenya kanatti tokkummaan Mee Toofiq, hanga ammaan tanaa nam meeqaaf gootan sponsor kana? Hanga ammaan tanaa eegee gartee isin hayyamamee license argattan, hanga ammaan tanaa nama meeqaaf gootanii jirtanii? Sponsor gootan hunda keessaa hoo nam meeqaatu as ba'e? Walaa karaa 700 taaga ammaan tanaa kan godhamee kan dhufee fi kan kararra jiru hedduu. Nam meeqaa isin hanga ammaan tanaa? Nama 146tu as seenee magaalaa kana keessa jira amma. Kun gaa waan ajaa'ibaati. Kootiin kun ijaaramuun siidhaa haaraa, license kan argachuun siidhaa yeroo dhiyoodha. Hanga yeroo gabaabduu nama dhibbaa fi waa rakkataa Oromoodhaa as baasuun, nama 700 oliif sponsor erguu danda'u jechuun waan laafaadhaa miti, waan guddaadha. Warreen ilmaan Oromoodhaa bakka adda addatti rakkachaadhaa jettan, waan kana dhageeffattanii, rakkoon teessan madaalamuudhaa wajjin warri kun akka isin gargaaruudhaaf guyyoo waaree wanna dagattanii isin jedha. Amma asirratti wanni hin dhaamu barbaadu gaa yeroodhaaf karaarra jirtaa. Guyyoo walitti deebiraa dhaabbadhu. Guyyoo waaree. Yeroodhaaf karaarra jirtaa. Ammaan tana gaa hoogganoota keenya qunnamuudhaaf hireen arganne tahaa. Kanaaf silaa yeroo biraatiif yoo kan harkattu taate, akka dura taate obbo Dhaabaadhaa jira, akka barreessaa koomaniitiidhatti obbo Darajjeedhaa jira, akkasuma agartee akka abbaa, sorry, akka barreessaatti obbo Abdulrazaaqii jira, akka koree dura taa koree sponsoratti obbo Darajjeedhaa jira, akka koree hawaasatti obbo Dhaaba Ifaadhaa jira. Ifaa Jireenyaa. Hoogganoota keenya kana yoo qunnamte irra caalatti ibsa gaarii argatta jeetiin amana. Fayyadaadha. Warri wanta kun dabarsuu barbaadu. Koomunitiin kuni addatti xiyyeeffannaan isaa rakkattoota Oromoodha, warra qabsoo Oromoo irratti miidhame, walliftoota Oromoodha, hayyoota Oromoodha kan biyya sadaffaa keessatti rakkachaadhaa jiru. Achirratti warri sponsor godhanii kun irra hedduudhaan warreen rakkoon akkaan ammaan tuqee kana kanaan wal qabatu. Fuulduraafis namoota maqaa dha'uu barbaanne ka karaa gubbaa jiru, ka hiree naqatee process eegalee, kun flight eegu jiru, kun interview eegu jiru hedduudhaa jira. Interview kana godhuudhaaf wanni barbaachisee, koomunitiin Oromoodhaa tan Edmonton tun hangam takka hojjechaa jirti, maal dalagaadhaa jirti, hangam takka rakkataa Oromoodhaa keessattuu qabsoo Oromootiin walitti hidhatee warra diinni biyyarraa baasu hangam takka jala deemtee, faana dhooytee, hordoftee, rakkoo isaanii madaaluudhaan gargaaraa jirti waan jiru akka uummanni Oromoodhaa kan jiru hundinuu dhagahu. Lama dammaasii warra special case qabu sponsorri godhamu kuni waan isaan gaafadhee keessa bara keessaa namni kun dhugaa dhufe isaantu qubsiisa. Koominitiidhaatu bahii hunda baasee, ama tokko mootummaa gaafachuu hin danda'u, itti gaafatama fudhatanii achirraa as baasanii, amata guutuu koominitii kana dandachuudha. Bahii isaanii, mana isaanii, nyaata isaanii, waa hunda isaanii nam dhibbaa fi waa hangammaan tanaa as ga'e haala kanaan gargaaranii, warri kun namni keenya rakkataadha, warra maallaqa qabu miti, koomitiin guutuu cover gootee gargaaru jechuun waan laafaadhaa miti. Maaliyyaa gaa nama 700 kan karra jiru, kan dhufuudhaaf jiruuti. Warreen addunyaa jirtan kan diinagdeelleen gargaartanii, namoota akkana ammaas harkora jiru beektan, koomitii kana qunnamtanii, lakkii boo gargaarsa ammoo bahii amma tokkichaa anaa dandahaa, namni kun rakkataa akkanaati, naa gargaaraa yoo jettan. Qunnamuu dandeessan tana anumaatu itti dabalee isa waan juuniin gaafadha. Dhugaadha, akka koree kanatti gartee namootan communitylee naannoo garaagaraa kara diina ka ifiif sponsora hin qabne sponsora community tanaan nu godhaa yoo kan jaanni gartee gaafatan ni godhamaaf nama Oromoo taanaan. Community saniif ammoo dhaamsi nuti akka hawaasa Oromoodhaa tokko dhaamnu, mootummaan amat tokkoof namoota kanaaf gargaarsa tokkollee hin gootu. Itti gaafatama kana community gubbaadha jira. Communityn tun gaa namoota akka kanaaf sponsora gootee qubsiisuu irratti hedduu ni ulfaataa. Hawaasni Oromoodhaa kan biyyoota garaagaraa jiru nama rakkataa beektaniif deposita nama kanaaf ni ta'a jeetti amanu yoo wajjin kan godhu ta'e communityn keenya ni godhaa. Kan akka kanatti waan kan hunda hubachiisuu fi waan kana gaafachuuf ammoo akka koree teenyatti hoogganoota keenyaan maqaa isinii tuquu barbaada. Tokko dura ta'an koree hojii raawwachiiftuudha, obbo Dhaabaadhaa Shaggaa fi akkasumatti Abdurrazzaaqii fi Bilisee Ifaa Jireenyaatii fi Awaash. Awwali. Koreen boordiidha, Zaakir Abbaa Maccaa, Darajjee, akkasuma Misirra Mirreessaa fi Milgeessaa. Abdurrahmaan Kadiirii. Isaan kana qunnamuudhaan rakkina silaa hawaasa Oromoodhaa kan karaa keenyaan ni furra jennee silaa ni dandeenya jennu waan hunda isin wajjin godhuu ni dandeenya. Kanaafuu waan kana irratti jabaadhaadhaatii nu maddii dhaabbadhaa, waan gaafattaniif illee furmaatan argattan jennee amanna. Okay. Na'iimaadhaa fi eenyuuf akkasi waan takka wanni isii dhaamu, wanni irra deebi'ee isii dhaamu. Communityn kun ba'aa guddoo ofirratti fuute guun rakkatoo kan gargaartu warreen community kana gargaaruu barbaaddan. Fakkeenya isii kenna. Yooni obbo Toofiq Afrikaa jiraatee an Toofiq kana rakkina isaa detailii beekee gurbaa kana gargaaruu barbaade. Ani yoo jiraadhe an Caffee Raammis gurbaa kana gargaaruu barbaade. Gurbaa kun rakkoo karaa qabaa. Maallaqa silaa amata isa ifiin gargaaru san anaatu irraa cufaatii gurbaa kana sponsor naa godhaa je'ee yoon an gaafadhe. Communityn rakkoon nama sanii dhugaa tahuu eega hubatteen booda, hayyee, Caffee eega deposit irraa keesse ni gargaarraa jeetti carraa naa kenni, carraa eeggadhee naa kenni jechuudha, faraqaa eeggadhee akkanumatti miti. Amata irraa kontiraata qabanii mee amatatti namni meeqa waan dandeessan, namni meeqa asii kana amatatti? Amatatti karaa 100 fi wayii akkas ni ta'a. Yoo nama 100 fi kana oguu jennu ammoo family ida'ateeti malee personaliidhaa miti wanni kun. Family 100 fi jechuudha. Familyn takka nama 5 qabaachuun malchiisaa. Kanaafuu lakkoofsa personaliidha walitti lakkaa'amu. Akka inni maasii akkuma hojjettitti amata irraa ol ka'a. Amata irraa dabala Akkumatti ol deema. Amata irraa ol deemaadhaa deemaa. Yoo ka jabaachaa jiraannu kanaa ol godhuu ni dandeenya. Ammoo yoo laafne egaa kanaaf dhabuun ni jiraata. Dhabuun ni jiraata. Sun warra as buutu murteessaadha. Akkaataa isitti gargaartii murteessaadha. Fayyaadaa, ulfaadhaadha. Akka asirraa bu'aa harkattan niin beekaa. Amma iddoo kana gaana namni maal jechuudha beektaa naan. Caffee si qunnamaatii madda waliitti maal ta'e dhaqii nu gaafa jechuudha. Dhageessaa ifaa. Kuni hoogganoota kana kan qunnamtan Anaa miti. Caffee osoo hin ta'in Akka isin hoogganoota jiru. maqaa isinii himne kana qunnamuudhaan tajaajila isaanii barbaadu san godhuudhaan furmaata uummata keessanii kan yaaddanii san godhuu dandeessanii, garuu community tun akka cimtu jabaattanii nu maddii dhaabbachuun dirqama lammummaati jeetiin amana. Galatooma. Wanniin seeneef wanniin dubbachuu deemu. Communityn kun akka gargaaramuu qabuun itti amane. Akka waan gaarii dalagaa jiruun arkee, akka dhugatti rakkataa keenya gargaaraa jiruun akka gaariitti arkee, kanaafiin seenee hanga isin wajjin share godhee dhugatti office bareedaadha qabanii waan gaarii dalaguu jiranii, fundiin qabanii, fundii isaanii uummata Oromoodhaati. Yooni fuuldurallee fundraising qopheessineef hedduu gaariidha. Obbo Firoomsaa maal qabu, maal jesarratti? Yaadota? Yaada biraa. Miseensa komitee dargaggoota magaalaa Edmonton. Qeerroo magaalaa Edmontanii koree boordii keessaan jira. Qeerroo magaalaa Edmonton keessatti wanni hin dhaamuu barbaadu, communityn Oromoo hawaasaaf bu'uureffamtee hawaasa tajaajilaa jirti. Kanaafuu communityn tun community gandaa, community gosaa, community dhaabaatii miti. Community Oromooti, namni hundi dhuftanii keessatti tajaajilamuu dandeessanii. Akkasuma anillee warra communityn tun fidde keessaa tokko. Akkasuma ragaa beeku, ragaa beeku. Akkanatti jabaadhee yeroo hunda gara dhaabbadhee voluntary yeroo garagaraa gargaaraa jira. Saniifuu nama jabaatee nama of ijaaree ni injifataa, jabaadhaa, galatooma. Communityn keenya kan naannootii miti, kan gosaatii miti, kan amantiitii miti, kan Oromoodhaati. Oromoon biyya fedhe keessa jiraattu miseensa community teenyaati jennee amanna nuti, hanga tokkummaa uummata Oromootti amannutti. Akkas. Kanaafuu bakka jirtanii uummanni keenya nu biraan rakkatu, isinillee communityn isin biraan rakkatini, nu maddii dhaabbadhaa, haa tinnifnu, wajjaa jiraannu, jabaadhaa, galatooma. Akkasii, anis dhaamsa isittiin dhaabaa. Ani isiifin himee, caffee manguddummaan hudduu seeniin hin jirtu, kana booda waliin beeynu. An jabni jala kanaa himeetiin jira. Na dawwaltanii, achii dawwaltanii, sponsor nu gaafadhu, akkas nu godhi, sun gaafin akka hin kaane waliif gallaa. Yeroo gaarii qabaadhaadha. Turtii waliin qabaanneef galatoomaadha. Jarjara jirraa, silaa waan hedduudha haasoynaa. Warreen community kana keessatti boardiidha, warreen kun kana geggeessu as dhufee wal dhabuu keenyaaf dhiifama siin jaa. Yeroo gaarii qabaadhaa.